kun yayyadadhu Utarka kentane silam bayanadhu Dafte naga kabde gafalina lubbe Marmarsa kongone jora mili dubbe Wadaroke kab Bebba fadda Afurtamishan Lakum salam arrabasin dubbisa alas keessa kan jirtan gadanda madabadha adusa waan fallu waaqayyo nu gargaaran falla guftaan nu jinta yoo waaqayyo dhimaaltu beeka torban irraa kana gaaddisa keetiin waaqeffanna maqaasaa fulfinnaa ta'u qiroosiin immoo ani si dura adeeme isa ol ka'ee hundumaa gadi nan deebisa ameen jedhame balbaloota sibiila boorrajjii irraa hojjetame nan caccabsa danqaraa sibiilaas nan urreessa Hallelujah. Warri aduu keeyas, warri gaaddisa keeyas, waaqayyo nama hundumaaf wal qixa. Mee hundi keessan amantii keessa galaatii al tokko quba ofitti qabaati. Inni cabsee karaa banu na dura bu'eera jedhani. Ala sadiitti amma sitti dabalaati nama namanneef hin ta'in. Inni cabsee karaa banu na dura bu'eera jedha. Ammas isa dhumaa diina garaa kutalaa waan cuccufamee taa'u akka waaqa hosii banu amana inni cabsee karaa banu na dura bu'eera jedhaani. Waaqeffachuun humni mitiire waaqeffannaa kennuuf fuunjira hin jiru pirootokooliin hin jiru waaqeffannaa keessa pirootokooliin achi iddoo isaa qabu as pirootokooliin hin jiru as maaliif dhufu ulfina keenya kennee ulfina eenyu ulfina waaqayyo agarsiisuu dhufne waan ta'eef iddoon kun iddoo ulfina keenyaa miti iddoo ulfina waaqayyooti ammas ala sadii waatu nuuf wal qaba raajii dubbattu raajota ta'a raajii dubbattu wal qaba paaraalaa baadiyyaa abbaan hanqoote dha hawwaatu yeroo waamu Rajota waaqayyo warra ho'aati baatau Rajota waaqayyo abeedra isin irratti raawwatan raajal qabee afaan kee raajii dubbatu yoo kana irra deemte raajii dubbatu yeroo kanatti raajii dubbatu afaan kee raajii malee dubbatu ila inni cabsee karaa banu si dura darbeera jedha ammas itti dabala inni cabsee karaa banu si dura darbeera waliin jedhani Sakuma segala kesal kasati inni cabsee karaa banu si dura darbeera dha raasati inni cabsee karaa banu si dura darbeera amen jedhaga Banu fi jalqabaa Banu fi jalqabees Voilà Imbana Sinu wala rabbiya Yesus Maqaasaa fulfinnaa ta'u inni cabsee karaa banu si dura darbeera xiqqooshe isinitti lallaba ameen jedha inni cabsee karaa banu karaa jechuun baay'ee karaa jechuun waan ijoodha maqaan gooftaan keenya Yesus Kristos ittiin uwwaame Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 6 irratti inni itti uwwaame sadan keessaa tokko isa maqaa baay'eedhaan uwwaame gooftaan keenya Yesus Kristos ifa biyya lafaa ilma namaa jedhee uwwaame karaa dhugaa jireenya jedhee uwwaame namoonni immoo maqaa baay'eedhaan isa waaman hoolaa waaqayyoo ilma waaqayyoo masihii jedhanii waamaa turan seexanni iyyuu ilma waaqayyoo jedhee waame seexannu kan isheen haasofnuuf hin dhiise malee namoonni isa jibbanis immoo maqaa biraa baay'ee kennaniif maqaa baay'ee qaba gooftaan keenya Yesus Kristos lafarra deemaa yeroo ture inni kaani maqaa gaggaariidhaan waame inni kaan immoo hangafa seexanaati ittiin jechaas turaniiru warri kaan afaan namaa baay'eedha waan ta'eef afaan namaa garaagarummaa baay'ee waan qabuuf
tokko addana dhufuudhaaf mana isaatii gaafa ka'e dura waldaa kana beekatu taane dura karaarra dhufu beeka. Namni karaa beekne asin dhufu as dhufuuf karaa beekuun barbaachisaadha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos waaqarraa gaafa dhufe karaatti fakkeeffamee dhufe. Karaa isa kam? Karaa isa gara abbaatti geessu. Karaa isa gara jireenya bara baraatti geessu. Karaa isa mootummaa waaqayyootti geessu. Karaa isa jireenyatti geessu. Ta'ee gara biyya lafaa dhufe. Gara biyya lafaa kanaaf dhufe. Iddoo kanatti Qiiros kanaanii mootiidha namichi kun. Mootiidha. Mootiin kun saba Israa'el dura jira. Geggeessaadha. Geggeessaadha. Karaa isaatu lola qaba. Karaa inni irra deemutu lola qaba. Waan ol ka'e tokkoffaa irratti isa jalqabaa waan ol ka'e karaa isaa irra jira. Waan ol ka'e. Ol ka'eetu isa caale garuu karaadha. Irra deemuu qaba ture akkatti irra deemuu dhabe. Maaliif beektu? Ol ka'e dura. Irra darbuu qaba ture akkatti irra darbuu dhabe. Jala darbuu miti karaa irra darbu. Karaan irra deemama malee bira darban karaa. Jala si darban karaa irruma isaarra deemu. Karaan irruma deemama. Garuu baay'ee ajaa'ibee nama dhiibne Qiiros fuulduraatti daandii isaa ol ka'e. Ol ka'ee karaa darbaa isa dhawwate. Sana wallaaleetu taa'ee waan isaa wallaalee taa'ee qorama. Maalan godha ga'eedha. Silaallee irra deema ture. Silaallee irra darba ture. Silaallee irra keessaan hin ba'a ture. Amma garuu waan akkadheera. Inni irra deemu malaadha galarraa godhe. Inni si galarraa godhe ati irra deemu malaa si jalatti gadi deebi'u. Ilaa ol jalaa ka'e akkatti irra darbu dhabe akkatti irra deemu dhabnaani fala wallaalee nama abdii kutatee taa'u gajjechuu fi gammalaa gajjechuu fi dinnaan kufuu fi gammalaa kufuu fi dinnaan cabuu fi gammalaa cabuu fi dinnaan nama abdii kutatee taa'u gara Qiiros sagalee waaqarraa dhaqee ameen jedhaa kaa nama amane qofaaf haa ta'u sagalee waaqarraa fiigaa dhaqe gaafa dhaqu akkeedha sagalee waaqarraa dhufe sun yaa Qiiros si dura deemaa kan jedhu ture dubbiin jalqabaa afaanii waaqayyoo baafate isa ol ka'ee gadi qabuu dura si dura maal godha nana deema faanni waaqayyoo Qiiros dura gaafa deemu isa ol jedhaa rajjetaamee jettaan tokko ila argaa irtaabat jalaa ol ka'ee rakkisaa jira inni akkuma galeessaa Qiiros durarra deemuu dhufeedhaatu ol ka'ee goobee dhaabata inni har'a irra siiba jedhu garuu miila kee miti miila waaqayyootu jettera eeka miila waaqayyootu isa ol jedhaarra jechaa dhagaam isa ol ka'eerra isa ol jedhaarra isa baay'ee tabbateerra isa karaa darbaa Qiirosii dhawateerra miila waaqayyootu irraa adeemaa dhagaam irraan sii adeema kan jedhu ture ameen jettaadhaan si dura darbee isa ol jedhaa gadi dandeera ani si dura deemee isa ol ka'e hundumaa gadi dandeebisa. Irraan sii deemaa utuu hin taane gaara ol ka'ee si rakkisee gadi sii deebisa jedhamee jedhu. Eegaa ol ka'ee gaa'ila kee keessaa isa si rakkise. Ol ka'ee mana kee keessaa isa si rakkise. Ol ka'ee hojii kee keessaa isa si rakkise. Ol ka'ee amantii kee keessaa isa si rakkise. Ol jedhee si caalee kan argame akka ati boqonnaan arganneef akka ati nagaan arganneef akka ati oorabagas akka ati hojjettee milkoonneef akka ati kadhattee waaqayyo biraan arganneef ol jedhee gajjechuu dide yoo ta'e irra deemee gassii qabaayedha Yesuus gadansii qabaayedha akkana gadansii akkana nama geetu gadansii qabaayedha malee irra sii ejjennaa hiika qaba hiika qaba ila hiika mataa qaba wangeelli dubbii isaa tokko irraan irratu gadansii qabaayedha maaloo ennaan isa ol ka'ee si caalee gassii qabaayedha isa ol ka'ee si caalee gadisii qaba isa si gararraa godhe gadisii qaba isa hunda si caalee hunda koo gadisii qabaayedha
Jadi duluan hidup terus. Oleh kota bakera. Ini udah secale lari. Waaqayyo ni calu ante jela. Akasi jela wakayana. Isol kes rakisela. Jangan si kama jela jela lupa nama. Amen jela ka. Jangan kama ini. Amma yaron lalamu. Apa mau ayah injeri tese? Malo. Nyata mali zetu. Ina amedin. Isa audis. Akam lalamas dis. Yani mali beka ni soko bagenda ke fachara. Akam tinu patas dis. Kandu barsi so folo akayot. Wato kasiti mo barman. Idola kina ke fundura ni kulfina na ame jendala. Ya ke tini idola kina ke kulfina fundura ki. Kaya si chale mila kana fundura ki. Mila chismila ilma wakayot. Yani si kamara de ma Yesus dantesan. Yani si kamara. Irrasi jecha. Yani si kamara. Yani si kamara. Sama madera yani si kamara. Amma siraj. Ewa ke pandaru de dire tahu. Welcome. Tahu malum. Ila welcome ke tu ni. Agar isa panadera yani si kamara ni. Ya Yesus nama amane berawan. Ya sabur kullu duma ke raja tu Yesus age ya wake. Ham beka wallala kana ada ke. Ya apa ko sina mana ada ke. Ya isa panadera yani si kamara wali jera. Harwa ke yo tu kadi si kamara. Harwa ke yo tu kadi si kamara. Isa panadera sirrai je tera ni jera. Harwa ke yo terasi je tera. Ceramiki mali se tigario. Huri huri. Kopaga wala ka huru fila. Ila ketuga. Mer uba ye kasim. Kai somti bun. Ya tar ke sirka hura kan. Wala ka budu. Sirka huru Yesus. Sabara era sirakis. Ina mantu. Akawa ka je tu mantu.
dhugaa Yesuus abbaan kun atti biqiluu jedhe. Harkarratti raawwatama. Raawwatamu. Harkarratti raawwatama. Eegaa warra hojii sin rakkisee guyyaa sanbataa qofa dhuftantu mistira isaan beeku malee warri guyyaa fayyinaa dhufu dinqii argaa jiru. Dhugaa Yesuusiitima warri guyyaa jimaataa dhufan guyyaa roobii dhufan dinqii argaa jiru. Isintu haruma dhufee waama akka isaan abdan malee. Akkaataadha dhimmi koo'edha. Dhimmi koo'edha. Dhiita harka walii gadi ishee fuuta qaba. Qabaga. Paara lawas dhugaa Yesuus nama 34 ban harka namaa kee fuudhadha dhimma isaa. Dhimmi koo'edha. Sakkoota yoo harka fuudhatu harka namaa kee fuudhameera. Yes. Fuudhamee. Nama ndani kamala la kaete yote ya raja kabena warka fuudhamee. Nami ndani ni magenda kwa. Magenda watu ndio kushinda daula. Magenda Yesuus takera makiasi fuudhamee. Yes. Arkana makiasi fuudhamee wandemi. Namni ni magenda timurtesu. Namni ni magenda timurtesu. Namni ni magenda timurtesu na oli. Namni ni magenda timurtesu na oli. Imbe ke waka yoni na Allah taamenyeni. Imbe ke waka yoni na Allah taamenyeni. Waka yoni na Allah taamenyeni. Kana wote na wadu na botu. Kana wote na maangelijet. Kana wote na matanga kenat. Mari beta imbe ke warka waka yogene. Harka waka yo keessa jira. Haala kee harka waka yo keessa jira. Ani jiru. Jiru. Namni guddaa tokko kottu meeji. Namni umurii nama guddaa tokko kottu. Didari. Ati kottu. Wanti waaqa jira joon argee fi waan biraa. Tajaajila inni qabne argee. Ela. Ila ada kasakra labadonia. Iddoo si argee. Yoo bukan ke. Salah. Hadir. Kalian maga dosi argee. Amin. Dosi argee. Amin. Asati lama cati. Lama asati. Wala kasati. Namanta. Bukan namanta. Wakil hukum pertama aku yo tadi demi tahu caleg kita kecil. Yesus. Amin. Amin. Imba kiar kana wakil asih babu. Imba kiar kana wakil asih babu. Har kana wakil asih babu ni babu. Eka. Imba kiar kana wakil sabu. Kalesa nama sunak. Kalesa toko malate tesu di. Kalesa ijana lagi wali malate sabia kera kunan. Harale enjatuan. Wakil itu malate. Dukaram. Kabenya dodu kanati wali tikana mejuri. Isa ada kendem kasamte. Isa ada kendem kawali tikamte. Isa ada kendem boda wali sasamte. Isa samti malenya tuamenjela. Harka kajelo take sabusa Yesus. Tebersian kajelo take sabusa. Lemafan kabenya biya wakati. Namnan genjuru galu badanu manjoro kadapte wali tikamabe. Idora kadapte hatuli argetu. Agenu inni wakayo dalota be kalsi ko pese. Ichi naman argine gurri naman nagene yan nama brangene. Dolo kadami dire. Dolo kadala. Namni ade kabenya ka amma dire jawa karra. Fodin santur gahe silbi namade. Fodin santur gahe urgu namade. Yanni nama brangene. Ichi naman argine gurri naman nagene. Wa namni adu karra menjelaga. Yeka. Hey. Kope nama ayu Yesus sore satu wajati. Mana sore sabi Yesus wajati. Iyesi. Akati fiddes jela kabden ma bakamrala mala mafkate fidde gosala mantoko. Wana kashokai. Petri tikokote rafus ke mana sana bolte. Malite maizutte ma. Bakka kope gudara Yesus. Sore simbo. Yo barfadi lagi huda chira gosa saya. Dive tadi, lagi fudu gosa saya jalan tadi cira. Lalu nggak cira fudu. Atenu, yo berbadir ke mana Marta, yo berbadir ke toko Marta. Sinyata hubungan. Akasi, namni kope dan wajalti. Kope isa kana geru ilmu wakayo si kope se amen. Nama boleh tunda deh, ilmu wakayo tu si kope se. Ilmu wakayo bawa ada oje cumbe kamana.
Ila ergaa koo gufuufe bakka gadiin darbu yoo gad darbe dhoksaa tokko jira waaqayyo akkan ta'e bartaa jecha jedhutu yeroo dheeraa nu fudhata. Jechatti jecha salphaan fi daawwadha waaqayyo akkan ta'e barta isheen jettu sunii fi namoonni ilaasayyuu ba'aa hamma lixaan kaabaa hamma kibbaatti yookaan immoo bitaan Ameerikaatti ba'aa lixaan ani waaqayyo akkan ta'e barta isheen jettu kan tuula lamne guyyaa dheeraa namichi kuni ofumaa jira malee waaqayyo akka ta'e hin barree jira alkalattiidhaan sin agarsiisaa si godhee obsi haa agarsiisu. Tun dadhabee si dadhabde waaqayyo si godhee obsi haa agarsiisu. Medu mana bantu? Ada kesan aci kawa warna ulah gimana aci akas kawa gimana nak mau kas kawa? Sinapan lisu wakai. Dulu kan nak wakai guftar sinapan lisu. Ile sangat tu balla dari galcha. Balla daya. Kame. Bara mana sih bodoh tu wakai Dawud ini sih. Bara mana sih bodoh tu wakai padu me. Ila sih. Abar lagi lah kulo. Ila sih bodoh sangat me. Bayar jirtulah kuno sorome bajulah. La kuno jiruchis. Ila na baye jira kuno wifa jula. Bara chitu wake panu. Mana tikko kuno ado kitike satti nama jata mi torbata ne wake panu. Jata mi torba jata mi sate ga pipu ke pawnya la tesibu. Kuno adi jiru je naskero. Akai aku yata ko kara jera wake. Hani ban mane. Ondo dume ke bakaye. Ibeka. Uga Yesu. Inde sari bo ni bina ile wake. Ondo to ni ni ke ba ba. Da uga Yesu si sento ka. Ila to ko babe. Agar gaya wali tiga, kamu tuh ada apa? Dah kata macam, macam ni bang. Isini balisan gaya. Isini balisan. Gangana samula langgara maskane kuat tuam cura wakai itu. Isini balisan. Cina pun nak kami guyar aja oleh rawat tadi. Hilang lambe. Jala bangga bawa ke kedeti. Imbal na tayo doon dahil rasa ko malay doon tutila ka ba tayo wakai pat. Mahal soro na tila ka ba tamini ka tila ka ba tadi Allah. Wato kanjiru. Bakke bala baka sila ne fure to di bula to ko di cheke sega ane fure di bato ni tila ka bata di bokka ke sa tani ave de ani bo ane ke garda wo mana yala na wada ke bada balli saira ijale ke shabidin balli saira rakil bakal ave balli saira je siya balli saira so sabas harra nam balli sana chela ke balli sa Jesus balli indandau yerone mati kota ko yo bitenya tadi bulan jibe balli sedi sabab makana wa ko fa sabab liba chira dawa intenda si mana baka be nyago le ballis amen yero ma wa ko mana ballis er mana do burinu ko chelu wa ka yo sirra ai fatwa fura ka ani ka bicha birimi ugaon ke lastima fura wa ka de ugaon ke kana an bitama birimi ani jalala Jesus Kristus ifanjira an kala biriba yebbe enyu ke sa chala be ka kala birino jeddu bale kana tuna turka Toka ko diga jeru kulkuluna. Kana bakala jalan de male kana biriba yembe. Dan jana basin nabad. Akan ti cara ni dan lu kana biyena ya tori kana jalan de bitu. Wa bice wa kayo taran. Garu bai urun ni bit si sorom se sir la fula tamale. Aki ti kana dula bini jeru wa kayo. Wala kenu ni dari beta wa kayo ska benya sanke mena dai. Ikan bara di yuma ke kete sa di war ka sorom ani nu balis. War gambar dari mo sorom ba balis sama kaya susi. Argol fulanu kana makago ofta Yesus jira. Wajja kun jira. Kana ko balla kaira. Kana fulani e bol takera tira. Yani e bol takera tira. Balla de balli sayra be. Ini cabra da si mata. Ada mana matara to kota bilang tadi? Ada mana to anti kado kota bilang tadi? Uga Yesus. Ani garu sore soda baka benya bebe kamu tadi sini alaira. Kamu aku sini kalau mau jaga bila punya ni nugas sering tahu nanti kari kamu mami itu Yesus tidak wala dia mah. Malesa. Akas male? Wakayo si mal la faul casa. Uga sih. Nama nak kian kami Yesus tu. Siapa sendiri? Nan pasti kau ni berami. Siapa sendiri pasti kau naik. Tura siapa sendiri kasi mau siman golam siman. Ama nanti benda. Simat. Nanti orang itu. Ya wakayo na pasti kau berkoi radio kelas sikit naik. Anak tepa ini kami begitu. Adi taran kalau ni arkawan tidak bersih kanat. Wakayo berusaha ke Asia guna tu Yesus.
warra kennanii duuba ilaal, warra kennanii waaqayyoon hin arrabsine, warra kennanii mana waaqayyoo irratti hin dubbanne, warra kennanii mana waaqayyoo irratti waa sagalee naasofne, warra kennanii waa'ee mana waaqayyoo waa dhibba naasofne, warra tokko kennanii kuma tokko immoo haasaa teellaa hin naasofne. Waaqayyo gooftaan macaa namoota bishaan guutan dibee nuuf akkaasu qabeenyaa. Sooromi maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos. Afuurri sooroma jibbu hawaaraana mudhiin ga'u. Sooromuu waaqayyo namaa kennu. Lafarratti dachaa dhibba. Dhibba jechuun birrii dhibba miti. Dhibba keessaa meeqa qormaan? Dhibba keessaa meeqa deemtu hojii maataa? Dhibba wal darbee kennama. Seeraan nama gaachiisa. Dhibba keessaa dhibba. Barataafu amma tokko hundi isaa dhibba ta'e barataafu dhibbiin kennama lama tokko turre. Akkas tokkotti tokko keessaa hir'isu malee dhibba keessaa dhibba yoo kennan barataa yoo jedhamu jechuun waan barataa waan ta'e tokko keessaa hir'isu beekaa. Inni keetii gamuun irratti akka jedhe waaqayyo dhibba keessaa dhibba fuudhee kenna. Lafarratti dachaa dhibba jiraattu jedhe. Waaqarratti jireenya bara baraa argattu jedhe. Lafarrattis dachaa dhibba jiraatta amee jedhe. Eegaa ilaamee. Bakka shiroo makkoon irratti nagaa naa godhu fayyadu. Shiroo irratti maal nagaasi godha sirraa qayyaru Yesuus. Maala barsa maal godha shiroo irratti nagaasi godhu. Tajaajilamaa maluudhaan kan cargaggaa akkasii kan nama keessa geessu. Ishee mana irratti fayyaan nu haa godhu. Shiroo irratti fayyaa. Maal shiroo sirraa kaasu waaqayyo ishee kana. Sittaa jijjiiru Yesuus. Hin dhabde moo maa ho'i fatta? Rakkina. Maaliif ho'i fatta? Hin dhabde Yesuus hoo qaba. Narraa kaasee malee ishee irratti fayyaa dhabu jechuudha. Nama daalodhaa isinii kan madaalu jiru lafarra. Isinii dhaala biyya waaqaatu madaala. Isheen lafarraa isin biratti tuffatamtu dhaamee jedha. Eeka. Nuko jolle waaqayyooti. Dhugaa waaqayyo siituudha. Akkuma amantii kee moosita. Namoonni jiitoo tokko waaqayyoo hojjechuun garbummaa, waaqayyoo hojjechuun hiyyummaa, waaqayyoo hojjechuun jiitummaa jedhanii warri yaadan bara baraan jiitoon waaqayyoo hojjechuun badhaadhummaadha. Afaan guuttee akkati nyaattu. Afaan guuttee akka ijoollee kee nyaachistu. Ofirraa haftee akka tuffattu. Ofirraa haftee ijoollee kee akka tuffiftu. Waaqayyoon gammada. Galata argata malee waaqayyoon gaddu. Gaafati qabaattu. Gaafati sooromtu. Gaafati geeddaramtu. Gaafati jijjiiramtu. Dacheef lafaaf naannootu waaqayyoo ulfina kenna. Eeka. Akkasiin badhaadhummaa laalaa jiraannaa. Hiyyummaan akkaan jiraatina. Yeroo baay'ee namoonni kufanii milikkita namoota kufanii yoo laaltanii milikkita namoota kufan yoo laaltanii fooniin isa furaanis yeroo hundumaa iji isaanii duubatti arga. Duratti darbu duubatti arga. Aloonni akkasii kufan. Milikkita kufaatiiti. Xinnoo tokkotu gara kitaaba gosa kana keessatti garuu milikkita kufaati sana keessatti akkam seetii taasisu fakkaate amma namni hunduu kufuutti keessaan anaa durii kaleessa waa hin hojjedhe jee darbe waa hin hojjedhe torban darbe waa hin hojjedhe anaa waggaa darbe tulaa agarte 2010 waa tulaa agarte iji isaanii eessa arga duubatti arga dugda duubaan asiin arga asiin sirraa kaasu Yesuus inni darbe isa du'eedha reeffa jajiin raqa jajiin amala saba keenyaati. Reeffa jaanannee goota koo dhiira koo onnee koo keessa yeemu waaqayyo sirraa himatu reeffi onnee kee maal hojjete du'eeyo sajiruun beeku sabni keenya duubatti arga sadu'ee arga gootummaa sadu'ee arga cimina sajiruun argu sooruma sadu'ee arga sooruma sajiruun argu eebba sadu'ee arga eebba sajiruun argu barakata sadu'ee arga barakata sajiruun argu inni jiru sadu'ee caala yoo madda inni jiru sadu'ee caala yeroo tokko namni waanuma du'e duwwaa arga. Carraan koo du'eera. Maalirraa hin du'e duraan du'e. Ani si achi bee baradheen naman ta'u. Sammuu maaliin hojjedhees naman ta'u. Deemees naman ta'u. Jijjiiramees naman ta'u. Duraan du'e. Carraan koo duraan du'e. Hafuurri akkasii haadhaamu maqaa Waaqayyo Waaqa Israa'elii. Ati si achi lafaa kaatu. Waaqayyo gaafa nama uume nama dolu. Maaliif Waaqayyo uumama hundumaa kenna nama teellaa uume beektu? Namni uumamaan qotu sun hundumaati. Maaliif nama teellaa ishee uume beektu? Muka uume, biraa waan garaagaraa uume, billeensa uume, allaattii uume, nama booddee waanuma akkasii uume waan jettantu jiru waldaayi. Namni nama hundumaa uumama kana hundumaa miti ifaa teellaa uumame hin beektu? Simbirroo ishee amma ushshete qabda teellaa uumtanii hangafaa. Ilaalee raammoo ishee xixiqqoo lafarra munyuutu beektan ishee teellaa uumame nama qotisuu isheeti. Maaliif beektu? Nama tuffate waaqayyo. Waan tuffateefi waan jibbeefi lakkee utuu sin uumii waan ati ittiin jiraattu dura uume. Dura maal uume? Waan ittiin jiraannu yaadee uume.
ati yeroo dhalatte qe'ee abbaa kee qe'ee waaqayyoo kee biqiltuu jagoodhatetti dhalatte. Horii horee nyaatamutti dhalatte. Sireerra lafamutti dhalatte. Iddoo boqonnaa jannata keetti dhalatte. Bishaan yaa'uu gidduutti dhalatte. Burqituu afur gidduutti dhalatte. Dhagaa jannata dheedeetti bishaan burqituu afur dhalatte. Waaqayyoo nuti sii mallatte. Waaqoon ta'een gati qaba. Ergasii waan nyaattu sii barbaadu mandara kee finnee waaqayyo. Waan nyaattu lafa kaa'etti si uume Yesuus. Namoonni tokko tokko kana dura loradhee fuudhanii ulaa kaasaa waaqayyoon akkeessu. Dura loradhee fuudhaa. Dura xiqqoo ishee waa qabaadhee fuudhanii. Miti ni namoota tokko sirriidhaa wantichi garuu sirriidhaa hin ta'a. Xiqqoo ishee waa horachuun gaariidha. Malee akka waaqa ishee taate bishaatti galu taaluun naacha nama naachisa. Ennaa akka qonteenaas hin dabattu waa'ee yaaladhaa fuudhan. Ennaa kana booddee wanni kamillee otoo waaqayyo dhala namaa uumeetu erga warra kaan lafa kaa'ee fi dhala namaa teellaadhaan uume gidduu kaa'e. Dhalli namaa waama nyaatamutti dhalatte. Kanaaf namoonni baay'een abdii koo du'e, kakuu koo du'e, abjuu koo du'e, mul'ata koo du'e, eebba koo du'e warra tan hin goyyoominaa. Isiniif uumame isin dhiiseen duwwamee jira. Isin dhiiseen du'u. Attamitti isin dhiiseen du'a? Eenyutti isin kennee du'a? Maaliif isin dhiisee du'a? Isa maal ta'eef isin dhiisee du'a? Waaqayyo isiniif kenne. Waan uumame hoo isiniif kenne. Waan uumame hoo isiniif kenne waaqayyo attamitti isin dhiisee du'a? Isin dhiiseen du'u bara baraan jiraata. Wanti isin keessa jiraattan waan isin jiraatanis bara baraan jiraata. Waaqayyo ulfinni guddaan haa ta'u. Haleluuyaa. Kadhanna kan warratti waaqayyoon. Haleluuyaa.